warri ergama qabatee deemuu fi warri baalageen safuun beeyne amantiin beeyne namni rabbi sodaatin namni bar aaree wal ajjeesuun aara keessa crime of passion waan tokko walii beellamee nama nagaa akka takka hijaa walirraa hin qabne karaarraa qabee namni ajjeesu kun jaarsummaan hin araaramu. Kun jaarsummaan hin araaramu. Kana yaaltan dhaabee hin dhaabne tana buqqaasuudha. Tun marziidha, tun naqarsaadha, tun buqqa'uu qabdi warri akkanaa tun. Qabxiin biraa irratti kaaftan waa'ee warra iqaamaa qabu kajoollee sana bira kaa'u. Gonni guddaan jara mishigiin shiftaa jara. Waan bareedaa kaafte. Namni yakkamaadhaaf haala mijeessu, namni yakkamaa dho'isu akka seera kamiitittuu yakkamaadha. Tababaariidha. Isa criminal. Namni yakkamaa dho'isu yakkamaadha. Kanaaf maal gootan beektaa? Yoo namni mana keessan jiru takkaa'uu dahoo keessan jiru jala yakka hojjate nu gabaasa. Yoo namni nama tokko dahoo godhatee gabaasuu baatee nama dahoo godhatan illee gabaasa wajjin xallazama. Kana geessanii kun yakka nama dhuunfarratti dalagamu jiru miti. Kun yakka walloo irratti arsii irratti gosataan irratti godhamu jiru miti. Kun yakka qabsoo ama 50 irra godhamaa jirudha. Kun yakka fuulduree uummata keenya irra godhamaa jirudha. Waan raajii hin jee sirriitti dhageenya sana fakkaataan dhageetiin jira. Reef maalis hin jee ijoolleen tuni alaabaa uffatti dubbee isaanii waggaa laalte ijoollee duriyyeedha biyya gaafa turte warra qabsoo keessa ture miti. Oromoon maal barbaaddeeti alaabaa qabattee waraana Abduu Yesuusitti ijaarratti. Biyya teenya immoo biyya teenyaaf maal achii goona? Kun deliberate tokko waa lama. Tokko ijoollee ittiin sosobanii if jala hiriirsuudhaaf. Sabboonaa Walloo, sabboonaa Arsii, sabboonaa Alaa, sabboonaa Ituu jee. Lama ergama qabanii qabsoo Oromoo maqaa Oromoo balleessuu barbaadan. Dhaggeeffadhaa Oromoon addunyaarra jirtan. Viidiyoon ijoolleen baalagaa tun gootu boru gaafa isin assaayilam gaafattan isin gabbaati. Oromoon clean record qabdi hanga ammaatti bakka hedduutti. Ministoonni beeksa warri ministaa jirtan. Maaliin beekamna? Obboleen keenya Somaaliitti wanni adda baasu maali? Mana hidhaa namni keenya hedduun jiru. Yakka keessa hin jiru. Kanaaf kabajaadhaan namni jiraata. Awurooppaas akkasii hanga ammaatti. Gaafa immoo maqaa Oromootiin afaan Oromootiin dubbatamaa yakki kun hojjetame already argaa jirtanii warri Oromoon jaalanne Oromummaarraa jibba qabu raabsuu eegalee jira jechuudha. Yakkamtoota dhaabsuu baannan kun yakka Oromoof Oromummaa irratti Oromiyaa irratti seenaa teenya kaleessaatii fi fuulduree teenya irratti godhamtuudha. Maayin gaafatee jira mootummaan harka keessaa qaba sirriitti qaba. Wanni afaan keessa qabadhuuf ragaa wajjin isinii fiduu deema. Ijoollee daannatii lama qabeetiin jira. Kan isaa dila gammaa ijoollee lama. Tokko baali tokko Harargeedha. Ta deddeebitee Middle deddeebi'aa turte. Sara shibbirii keessa hojjetti. Deddeebi'aa turan. Ijoollee amma shiftaa bosona jirtu sanaas ta magaalaatiis namoota adda addaas argaa turan. San isiniif hin deeyisa. Dalabatanii wanni laal wanni biraa lolloo isaan hin taatu. Wanni biraa maal wanni deemu jiru? Waan communityidha raajiin kaase. Community biyya alaa kana dadhabsiisuudhaaf tooftaan tokko ittiin deeman afoosha bakkeetti ijaaran. Afooshaan du'aa jiruudhaaf sargiidhaaf namni akka qe'eetitti wal ijaaruu rakkoo hin qabu. Afooshaa walirra ijaaran. Afooshaa walirra ijaaran. Warri internet kanarraa waan gandummaa hedduu afuufaa ture. Dhiiroo waan an keessatti hin guddadde. Hawaasa Ituu fi Afran Qalloo wanni jaamu nama walitti akkana wanni yoo takka argeen beeku. Eessaa eegale afooshaa keessaa eegale maaf walloo isina. Ameerikarraa eegale Awuroopparraa eegale. Warri waan san ijaaree waan san isaa ture maal ta'e faarsee bulaa ta'e deebi'ee. Maqaan dha'uun barbaadu garuu ragaaniin isinii fida. Warri waan kana godhaa jiru jechuudha. Kun deliberate godhamaa jira. Jarri mootummaa duruu fadhiitoo taateeti malee waanuma jarri isaan guddisee isaan barsiisan qabattee deemaa jirti malee kun deebi'ee isaanuma miidha. Viidiyoon kun eenyu fakka oolu beektaa? Oromoo qofa maal yoo qofaa fi miti ka oolu warra kaan marroo qofii miti maqaa balleessu ka oolu.
mootummaa Oromoo warra fi injettonas addunyaa irratti hunoo jari mootummaa Oromoo kan nama godhe yani himuu deeman jechuudha. Ifirra dhukaasaa jira namni Oromoo ta'e waan akkanaa godhu ifirra dhukaasaa jira jechuudha. Kuni yakka hamaa deemaa jiru jechuudha. Dhimmi biraa ka ana fooshaa rakkoon qabu. Afooshaan du'aa jiruudhaaf sargiidhaaf namni wal gargaaruun keessattuu akka bakka magaalaa namni 2,000 5,000 10,000 jiru keessatti nam 50 60 namni ijaaramuu rakkoon qabu. Afooshaaf masgiidaaf chartii teessan keessatti nama jibba ganda biraa haasa'u sun ergama qabaa beekaa summi facaasu jira. Afooshaan dhummuugaa jiraannaan dhummuugaa misoomsuuf nama dhummuugaa yoo du'e awwaaluuf karaa akkate gargaaruuf bareeda. Gaafa immoo afooshaa dhummuugaa ijaarratee machaara hamachuu eegale summitti jira kana beekaa. Summiti jira kanaan deemu jira jechuudha. Kanaaf wanni goonu hawaasa keenya irraa barbaadnu warri biyyaa duubbe manuu kannaa maaliif eessaa dhufe waan amma kalee deengata isin goru taayitiin warra gargaaruu ni qaba ijoollee wajjin. Teenyee eenyu nusu namni sun eessa dhalatee sadda baasu jira bar date of birth. Maaliif ijoolleen hedduun tuni waraqaa waan hin qabneef baayogiraafii hin qabdu. Wanta kana isin hima warri waan kana keessa hirmaachaa jirtan. This will go permanently on your record. Fakkeenya suudi jirta intala takka tabbasteeti Ameerikaa dhufuu barbaaddaa haa jennu. Wallahi waan hin siimu. Gaafaan an si qabe rekoordii keessa seenta. Gaafa embassy dhayte si gabbaa wanni adda leeyte san because I am going to submit your bios. Fuula kee, sagalee kee, video kee submitting godha. As a dangerous criminal. Okay. Adira Amerika tu jana-jana nentau, iba mah biaya bakal wanjir rofi. Jana-jantus aja dah kundan desu sinja. Kan jalan murah sih timuan, nimbe kawan hawi me akka kawan. Haga fede oso fiance kabate, ya kakana ojannan I will make it my life mission, you will never make it there. Malivi warra nangam mauli kabema bodri matansa. Already galchetin jira. Jalan dia mi kadang-kadang bodoh. It pains me. Waggoota meeqaaf namoota meeqaaf asylum barreessaa ture ni beektan namni irraa fayyadamaa turtan warri Kaanadaa jirtan Ameerikaa jirtan Awurooppaa jirtan. Har'a akka namni keenya miila isaa fuudhatee Ameerikaan dhayne Awurooppaan dhayne Abiy Arabaa keessattuu nama ajjeesan jiraanne irratti dalagu jira. Waa'ee tokko dhiiga miskiinaati. Lama yakka Oromoo fi Oromummaa irratti hojjetamaa jirudha jechuudha. Umriitii hangaan jiraadde Oromoo fi carraaqee Oromiyaa fi carraaqee uummata keenyaa fi carraaqee. Wanni ana qofaa miti warri na dura aarsaa kenne. Lubbuu isaa itti wareegee waggaa isin itti taphattan usne ilaaluu hin dandeenyu jechuudha. Dantaa namoota dhuunfaatirra dantaa sabaaf uummataatiif yeroo kamiyyuu caala. Kanaaf irra waliin dabarru kana beekaa sirriitti. Kanumaan jechuu barbaade asli namoota kaaniifis carraa kana. Galatoomii asli hedduu galatooma ulfaadhaadha. Namoota hedduu keessaanis nu dararu jira. Amzaa fa'a dhiifama. Namni yaada kannate warra yaada kannatu ol buufna ol baafna. Yeroo muraasa dura waan kana akka nama qaamalleen dararaan kun sirra ga'ee tokkotti mee maaltu jira? Jawaar illee gaafii maal qabda? Rakkoon isinirra ga'aa jiru kun akkamiin furamuu danda'a? Maddi isaa hoo maali? Kana walumatti illee nu ibsillee gaafii Jawaar qabdullee gaafatta dura nu ibsi kai. Maaltu isinirra ga'aa jira? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundumti keessan bakka kanatti argamuu keessaniif hedduu takkan gammadee kabajamoo obbo Jawaar isinillee arguu kiyyaaf isin biratti dhiyaatu kiyyaaf hedduu takka gammachuu qaba. Kanatti aansee mana kanatti warra ol na harkiftanillee ulfaadhaa isiniin jecha. Yaada kanarratti wanni nani qabu bakka kana jidduu wanni jiru yoo jiraate rakkoo sammuu yoo ta'e malee rakkoon jira jee yaadu. Ilmi namaadhaa tokko karaa kana keessa akka tahee gaafa dhufee biyya namaa kana gahu rakkoo jijjiirrachuufi malee rakkoo ofirratti dhaluufi miti. Namni kamiyyuu ni rakkatu malee immoo dhiifama odiyoo godhachuufi. Rakkoon tokko yeroo uumamu tokkotti madda qaba. Maddi isaadhaa eenyu akka ta'e immoo Rabbi haa beeku. Maaliif akka ta'e immoo sababa hin qabu. Biyya kanatti namni kan wal fixaa jiruuf kan lubbuu wal balleessaa jiruuf duriyyoonni ittiin beekamtii barbaaduu fi dhiiga ilmaan miskiinatiin ittiin fooloo barbaaduudha malee
wanni asirraa argataa jira yoo jiraate gonkuma hin jiru. Lubbuu ilmaan namaa irraa ilmaan namaa ajjechisiisaniiti ofii isaaniitiif fooloo itti barbaadan. Yoo fooloon laayiv irratti yoo namni 2,500 hin jiraanne nama hin tuman. Kuni maal jechuudha? Achirraa fooloo barbaaduudha malee ilmi namaadhaa tokko rakkoon inni itti waltumaa jiru gonkuma hin jiru. Kanaaf ammoo furmaata jiruun xiqqoo takka haga tokko kan furmaata taajee yaadu. Gama tokko goruun jaaladhu abbaan barbaadeen jaalataa abbaan barbaadeen jibbaa. Namni ani nama gama kiyyaadha yookaan gama walloo jiru namaan beeku yookaan hin dhossee kan arsii qofarratti qubalaadhu kan argee qofarratti kan jimmaa qofarratti qubalaadhu yoo ta'e furmaatichi gonkuma argamuu hin danda'u. Yeroo immoo nuti ka walloo irratti qubalaannu ka arsiidhaa callifamuu hin qabu abalu jaamee haga gandatti beekama gaafa karaa kana namni gaddeebee galu abalu galutti jira jaamee beekama gaafa inni galees jalatti hordoffii godhamee namni sun qabamuun rakkoo nama isa hafeef naga fiduudha. Malee inni darbee jira hin deebi'u garuu nama hafeef ammoo furmaanni ni dhufa. Inni immoo asitti hafee nama tumsiisu sun nama dararsiisu sun sanirraa fakkeenya fudhata ilma namaa hin dararu keessatti of argaa of eeggata. Inni kuni ilma namaa keessaa ilmi namaadhaa yoontini wahirraa fakkeenya hin fudhanne gonkuma jiilan godhatu. Waraana keessattis yoo namni nama dura jiru hin madoonne waraanni duubaa fiigu tokko hin tasgabbaa'u haga argutti. Baay'ee yaada kiyya nama hedduutu na jalaa dubbate osoo na harka baasuu reefu nama jalaa hin buuftani. So yaadni kiyya irra guddaan dhimma ijoollee kanarratti laal. Erroo hasaasaa muqiima lakkoofsa tokko barreessi si argaara ko inboxii na goote erroo hasaasaa mucaan makkaan jiru lakkoofsa tokko barreessi itti sheekaaf. Ijoolleen muqiimaa warri Su'uudii jirtan Riyaad, Jidda, Makka, Xaa'if, Waadii warri jirtan muqiimni lakkoofsa tokko barreessa. Keessattuu warri Su'uud Arabiyaa jirtan warri muqiimaa. Isintu birrii erga isin biratti dubartii ijaazaa buufatan mana isintu kireessa isintu sawwaaqa isintu bakka hunda geessa waan ta'eef muqiimni Su'uudii jirtu Arrijaalu wannisaa jedhe afaan Arabaatiif dhiiraaf dubartiin kee lakkoofsa tokko barreessa. Qeerroo hasaasaa si argaara lakkoofsa tokko barreessa. Itti fufi Kadiir. Khadiri ana abkadite maqadi sorry asli difama me ala no gabale asli difama je dura si kene barboda jette amma kaabi koy obsi aliki indi dedu dubba du kaab hayye galatoma ani nama hunda feemasa aslirraa eegalee Hamza ibsa isin hundarraa hin komii qaba maaliif ija fuula jaa orduratti maaliif yoo jettan ijoolleen tun guyyaa isin moka nama dhiibdu xiqqoo booda geestii keessan irra garrasii galee Maammadoonuu feemasa tahee abalu bira kunoo geestirra aslii bira ta'a abalu bira ta'a ani keetii muka nama biroo dhiiba jeeti ka'ee kutaa jechuudha. Namni tokko nama jeese nama gumaati balaaleeffachuu qaba firraa fageessuu qaba si galee nama intala Oromoo takka salphise yoo intala Oromoo takka safuu fidee ichirratti ol baasu guyyaatti aanu kokkofaltaniiti if maddii keessanii bira teessan si galee wanni guddaan isin sirreeffachuu qabdan nama jeese nama salphise nama qoodu nama Oromoo wali buusu obboleessa kee maan taane geestii warra feemasa irratti argamuu hin qabu si galee tana jala murtanii beekuu qabdan achi ichi wanni jaamun jirtu ijoolleen ammaasiis dur diinni Oromoodha Saabaa'oodhaani qabsoo Oromoo maqaa balleessuu ture arrammoo Saabaa'oo sanjaawarii itti duulee hayyoonni itti duulanii nurraa usnaan qabsoo Oromoo maqaa balleessuuf sadarkaa Oromummaa namni jibbee yaa Rabbi je'ee namni if jibbu godhuudhaaf akka Oromummaa namni balaaleeffatu godhuudhaaf Oromoon kanarra walirra dalaydii je'ee maqaa Oromootiin gartee wanni baay'een dalagamaa jirti jechuudha. Kana laal jaawarii fi Rabbiin jarjaran si galee hoggii lafaa kaan garuu shadiidul iqaab jaa si galee qabiinsi isaanii guddaa jabaadha ni xumuraami ni xumura kana dhiisiiti matoo hayaa biliyeenaan sossootu ijoollee tiifattee as keessa yaatu ta ruuza nyaatu tana dhiisi matoo hayaa biliyeenarootaan sossoo'u Jaawar Mahammad Xaragee Oromorraa qaqqabe nama dila kanarra galatoonfachuun barbaada si galee thank you so much laal saniifuu
wal saaxiluu eegee eegaltan wal saaxila nama yeroo hundaa'u wanna gestii keessan irratti nama harki dhiigaa nama intala Oromoo salphise gestii keessan irratti yoo dhiyeessitan isinuu diina Oromootii jechuudha. Saniifu tanumaaniin bira kuta. Tattee aantu walumaanuu itti deemna gaa'ee yaada namaatu hedduu na jalaa fixeeti galatooma tanumaafin ol deebi'e. Thank you so much. Nama jalaa na buusuu dandeesse yoo nama ol galfattu jiraate. Qeerrooyyeen faanti gudar faanti warri yaada qabdan tekstii godhaa hin arga gubbarra notifikashinii silkii kana qofa jedhu waan ta'eef galatoomi ulfaadhu ka'ab Jawaarii fi rabbiin jarjaranii jette Jawaar FBI rabbiin Oromoof kenne tekstii godhi qeerrooyyee sagalee mi tekstii godhi tekstii dubbi achirraa ka'ii dubbadhu. Duraan dursee manni Oromoo hawaasni bal'aan asitti argamtan hundi keessanuu galatooma akkasuma immoo abbaan Oromoo fi Oromiyaa jawwee baga walitti deebinee wal agarree karaa gaafii asirratti hoggan deebi'u kitaaba dubbiftanii bakka takka irraa guutuutti hin finne xuxxuufnee jirra. Yeroo san keessatti namni asitti Niizerlaanditti jalqaba irraatti bitee carraa naa kennaniiti haa galatoomanii koominiitiin asiitis kun deebiin tana na fakkaatti fuula keessa wallaaluun hin jirtu girgirii jira. Saniifi karaa yaada kiyyatti hin deebi'a gaafis nan qaba jawweedhaaf jechuudha. Gaafiin tiyya tokkoffaanii